Mi'ooftii fuula guuruun beektu seeqxee kolfisiifti. Gad baatu abaaboo isii akka birraa manatti immoo sittoo kan hin banne namarraa. Kan ilkaanaan dhuguma wallaahi billah istii ilkaan kee ambar yeroon barreessu ko suuraa kee fuula dura kaa'ee waa hunda ilaalaan barreessa bara. Kan ilkaan aannanii dheertuu dhaabbiin guutuu boojituu jaalalaa qalbii nama fuutuu isii nyaara kuulaa bifti chokolaataa kan onneen qulqulluu miidhamaaf rifataa hunda keessaa filee dhuguman siin jedhaa qorataan kan keeti baay'een si jaalladha. Waanan jedhuun dhabee naaf jiraadhu atillee kalees arras ati kiyyuma situ hin beekne malee. Dhugaa dubbachuun wal biraa bareedna istii gara kanatti asiki. Wal biraa bareedna bar. Sirriitti malee. Maal kofaltu sin immoo nagaadha kaa. Annaa wanta sin hin beekne wantoota baay'eetu jira. Kanaafiyyuu miira keessaa baay'ee. Walumaa galatti. Dhugaa dubbachuuf ati kuni walaloon sii dabale siin ga'u si faarsii hin fitu sii galee dhugumatti siifu maleekaa siin jechuuf samiirran barartuu nama siin jechuudhaaf namatti hin qixxaattu bareechee si uumee mudaa tokkoon alaa maqaa kamsiif baasu siifuu koo kamtu sitti tola. Qaamaan si ilaaluuf qaamaa fi qalbiidhaan ija kee ilaalee bifa kee bareedaa hundumaa madaalee dhaabbiin kee xinqissaa mudhiin akka soonsaa hidhiin chokolaataa dammuma coccobsaa urgooftuu hawwattuu akka baaboo birraa haalaaf amala keetiin ammaraachuun sirraa akkam godhee uummate gaaromsee hundasii lu'luu bishaan keessaa fi gubbaansii ijji koo imimmaaniin keessi koo yoo gubatu yooti nan hubatin siifu koo eenyu naa hubatu. Sin jaalladha naan jedhi mi'a afaan keetii baasii gubaa laphee keetii jecha keen qabbaneessii. Kana dhagahuunu hedduu natti tolaa gaafas gammachuun koo hundara naaf caalaa. Gaafas gammachuun koo hundara naaf caalaa. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Yaa salaam, yaa salaam. Baay'ee osoon akka kee kan akkas walaleessuu danda'e baay'eetu kun natti tola garuu immoo hin danda'u. Walumaa galatti galatoominaaf jiraadhu. Warra salaamu miira keessaa ba'a. Qoy sodaa wayi fidaa bahe. Sodaa koo. Korata. Wayyee. Isti nuura laayinii kana laal an dukkana keessan jira isiin natti faayira malee. Wayyoo akkamiyaa. Waayinee. Thank you. Way. Oh. Nagaa keetii? Nagaa galata rabbi akkam. Aboo maamii ati dubbiin laagiin kan jira bas. Siif jira si minaamin teessinii kana dhiiti. Jira bas akka oromummaatti. Hayi kan jallisuu dhufee. Reeyyuu amma walii galleera. Ani kophee si bal'iise barra. Machaa warra kee wajjin jira qorrata. No warri koo ana warra miti laal isiin kun isiin kun akkasiin ta'i jetten ta'a. Akkan jedhe taatii dhugaa dubachuuf. Bareedduu kana laal kan wajjin deemtu. Sin quuqne kan si hammattee sin quuqne kan dubbattee sin quuqne dubbiin si akka dammaa mi'aawu dhugaa dubbachuuf. Mi'amma ilkeensi kuni ifaama cuftee dukkana keessa yoo teesse ilkeensi kun bakka ifaa sii taasii galee ija sii keessa laalime bareechee tottolchee uume jechuudha. Duubaa faarsitaa dhiisii kan bakka siin hin jedhetti wayyuu.
jechuudha asitti egaa hin danda'u sii galee qo'istii bishaan hin dhugaa wanneen torba na jira. Sifu. Oh. Isi bakka keessaan sitti ma? Hadeero minnaan deebinati. Yoo barbaadde biqiltuu galchi si ilal siifuu yeroo waamtu iyyuu yeroo sitti waamuu jette ana waami maqaa koo waami si na waattu bas. Kan siifuu eenyuttuu nama dubbachuuf siifuu. Sifu obboleessa bareedaa argatte sifu dhugaa rabbi obboleessa bareedaa qabda. Obboleessa bareedaa qabda. Obboleessa na okay maam. Okay obboleessa qaalii galatuun. Of na barsiisaa miti? Ay lakkii qorataan obboleessa miti obboleessa gaariidha. No qorataan anaaf waa mara koodha. Sorry. Salaam. Abwaan goota jaalalaa ilal ati na biratti qofa goota miti amma wantan si jaalladhu. Bakka biraa yoo deemtes gootittii godhin. Maammee. Obboleettii koo isa keessee dhufte. Jirti mana guumaa fayyoo wajjin jirti waan ta'e dubbatan. Fidi ka yaadne irraa naafis obboleettii dabar. Guyyaa koo kana arguun tarii itti tola bar. Waan hunda caalatti tola guyyaa koo kana. Guyyaa anaaf siifuu walitti dhufne kana arguun baay'ee itti tola hundumarrayyuu. Sii galee obboleettii waan taate. Hinaafaan jira ammoo isa siin mataarra wal keessa. Dhugaa dubbachuuf hinaafaan jira. Tu gara koo gorteetee seenatti tola. Na bira amma wal biratti isin ilaalaa jiran. No asitti immoo akkas miti. Asittan kophaa koo taa'in jira ati gubbaarra jirtaa inni immoo garjallaa kee jira. Isii biratti garjallaa jirti. Naa ta'eera. Akkasitti naaf ta'a. Ija kootti nan hima ija koo na namaan siisa. Maammee lubbuu kee fedha. Innufti. Waameera barreessira. Fidi walaa walaloo nuuf jettu. Anaaf nuura laayinii kana walaloo addaa nuuf jettu. Wallahi jettu. Isin faarsiteen bultu wallahi. Hai, obboleessa siitii moo? Ani koo siin jedheera bara. Obboleessuma hin jenne wallahi nuun jenneeti. Wallahi isinii kan jedha waa yoo siin hin jenne waa isa akkas taanaan kun amma waama akkas jennaan. Eega maamme siif hin jenne ani isa soddaa. Hin jenne waa jaarsa fudhuu kottoon gaafa walitti dhuftan.